deebi'aa deemaa jirti. Seenaan Oromoo kalee dhokate, ka ummata Musliimaa ka dhokate. Si galee ummata Jimmaa seenaan isaa awwaalame, ummata Jimmaa na dhagaa. Ijoolleen Jimmaa as keessa jirtan, hayyoonni Jimmaa sheekoleen warri biyya bulchitan. Akka nuti isin tuffadhe osoo agartanii maal naan jedha. An osoo isin taatee ganda keessan san keessa dhaladhe ka. Eka akkuma gaafa kalees Nama tokko silaa hadha gartee faallaa mootummaa kanaa deemuuf maqaa keessan balleessu wallaahi silaa kabalaa samaan guyyaa kana gurra xiichaa oola karaa irratti illee gartee. Ka amma nam maaliif nama gartee maqaa hagana ga'u argatee seenaa hagana ga'u qabu. Seenaa irraan ummata seenaa dabalate. Qoma ol qabattanii silaa hadha bar qaawwi takka xuriin takka Xuriin takka akka mootummaa kanan tun ilma keessan goota keessan hayyuu kana bar wareegama itti kafaltanii silaa nam dura deemuun isin kuun Oromoon jaalattee isin jalan deemtu. Isin jala yaana silaa wallaahi kana gurgurree. Garuu rakkoo qabda dhadhallee qoshaashaa isin keessartu. Si galee waan dhamaatuu isin keessartu kana bar gabaabdumaa kana. Gurra kabaltee gurra riddee kana deebista kana. Waliin jiraattamoo deem gara deem jiraadhanii yoo inni gartee wanna jedhe. Yaasa of keessaa waan bu'aa isin hin qabne uummanni Jimmaa. Siyaasaa deeggaruu mirga isaati. Garuu seenaa keessan xureessee diqqaa guddatti duriyyee olii gayyaatu kana nama bakka adaba akkasii bargartee wanta tokko adaba biti itti himta kana gartee jazbaa bakka geette hundatti gadi kana irratti ufiin tallisee kana deeba jechuudha. Wal ijaaree uummanni Jimmaa seenaa dalaguu qaba. Deemuu ni qabdan hiree rabbi isin harka kuffisee biyyattii. Gadhaabaa seenaa ilmi namaa wanni dhalateef fingerprint jedhaniin ashaaraa mataa isaa kaayyatee addunyaa tanarraa galuuf. Kaayyadhaa ashaaraa. Akka ilma namaati seenaan keessan akka waamamu godhaa jiran. Haqa dalagaa akka namni hin zollomamne hin miidhamne nagaa faarsaa. Bakka mootummaan kun jallise ilmaan teessan jallistetti qajeel jedhaani. Nama akkanaa dhaltii kana argattanii uummanni Jimmaa ka isin hin tuffanne ka nama hin tuffanne isinii nama biraa. Bar waamtanii kootu gad jettanii teessiftanii bakka irrinna inni qabu waan inni sirreessuu qabu sirreessuu dandeettanii bar. Dalagadhaa seenaa tana hireen tun laman deebitu uummanni Jimmaa hayyoonni Jimmaa olomaayiin Jimmaa. Hireen tun lamaan deebitu yaa ummata Jimmaa. Seenaa keessan awwaalame ol baasaa. Daaraa irraa haxaayaa. Akka aduu biiftuu ganamaatiif mul'isaa. Wareegama itti kafalaa. Ganda keessan keessaa hattuu haxaayaa. Seenaa dalagaa magaalaa bareechisaa karaa tolchaa. Gibira mootummaa kafalaa qaraxa. Gibirri biyya guddisa. Dalagadhaa. Waan hin dalanne kijibduu magaalaa keessaa yaasaa. Hujii uumaa abbootii qabeenyaa dirqamatti kennaa. Rakkoon namni keenna qabu bar abbaan qabeenyaa horii baankii gabbaasee dalaguu qaba. Magaalaan ijaaruu qaba. Suuqni karaa gubbaa bareeduu qabdi. Manni karaa gubbaa bareeduu qaba. Karaan qulqullaa'uu qaba. Qoshaashaa keessaa haruu qaban. Hattuu magaalaa keessa yoo argan hattuu yoo argan uummanni bar poolisaan osoo hin geenne dhukkee irraa kaasuu qaba. Wal saaxiluu qaba. Dhara of keessaa baase uummanni Jimmaa seenaa ambi gartee lafa malee nama hin qabnu siin jedhan san yoo tana irratti ittiin fayyadamin uummanni Jimmaa namaa miti isin. Hirriba itti dhabuu qaba uummanni Jimmaa. Baadiyyaa kaabaa kibbaa. Iluu wal qabatee uummanni guutuun isaa jechuudha. Halkanii guyyaa seenaa dalaguu irratti, halkanii guyyaa mari'achuu irratti, halkanii guyyaa irratti maaltu deemaa jira biyya keessa jechuu qaba jechuudha. Fakkii ta'a. Nama kana bar isin qofti ummanni Jimmaa qofti waliin dhaabbate baraabbichuu hadha silaa sareen gabaa gamanaa ittiin duttu. Wallahi nam tokko ittiin dubbatu ni beekna ummata Itoophiyaa sodaattuudha. Wanni hadha mootummaa kana dhaabbichuu diqaalaa jedhaniin wallaahi isin tuffadhe dhiifama naa godhaa ummanni Jimmaa isin durallee dubbadheera. Ilma keessan isin beektan isin keessaa dhalate. Rabbi afaan si haa qabu osoo jettanii ni gartee wallaahi surri albaati ni beeka. Namni bar jajjabni dayyuusa ofii irra lola bar dayyuusa goota wallaahi nama akka isin keessaa bahe goota akkanaa kana hayyuu akkanaa kana beekaa akkanaa ka waan jedhe hojitti hiiku laal waan jedhe waan akkasii godha godhu ka addunyaan itti yaatee dadhabde addunyaan bar addunyaan biyyoonni guddatan itti ba'anii nama dadhaban nama Itoophiyaan guutuun itti baatee dadhabde Baay uummanni Itoophiyaa harka dhibbarraa sagaltamni itti bahe. Hadha Ortodoksiin akka jirtu baraabbichuu ta bira jirtullee garaa bira teetti bar garaafi. Waa irraa butan naa bira teettee basaasti hadha. Isin keessaa dhalachoo salphate. Dr. Abiy Ahmad Ali isin keessaa dhalatuuf Qoshaashaan hundi diqaalaa maalii yoo kijibaa hattuu wallaalaa wanni isaan isin keessaa dhalachuun malee osoo jara keessaa dhalate warra isa abaaru kana keessaa dhalate wallaahi dhukkee isin irraa kaaftee mataa irra baadhaa nuu deemaa ni goota keenna hayyuu keenna jettee jechuudha sii galee. Hin agartuu diqaalaa bakka irraa dhufte hin beekne bar qoshaashaa taawwan ka jarri ummata saamu malee, ummata nyaachuu malee waan takka hin dalagin. Bar goota keenna, hayyuu keenna ittee bar dubartiin ganda keennaatiif.